السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قبجمتوتا هردفتوتا خين. أكما جوجا خليسا فيديو قبلنا إسنيف دفنين كنو أرر لي قبلنا دفنين تجر. فيديو كينيا جل قبوران درتي. فيديو كينيا لايك قرودان أكجل قبدن أسمان إسنافير. أكس مرون channel كينيا هارو تاتن channel أوروري كرد بكيدا سبسكرايب قريتشوران ملتو بالفيديو خنتوكا أول الرخادة. سجنتان كينيا كان أرى ونني رتي فتو واي فاطمة فيلافيوسي في شيء شاه قبلنا دفنين تجر. إسانكم فيلم خيستي مالتو تودي موان جامو كولين دبنوتا. جل قبل رتي بيس رتي يفتشوران ajaja orhan be hin cabsinu jee dubbateeti jira sheenshaa garuu ammoo jechi kun wanni agarsiisu orhan beef ni ajajamna jechuu nutti mul'isa kanaaf orhan beef dhuguma sheenshaa be ni ajajama kan jedhamu gaddeemnee kan waliin dubbannu taha garuu akka beeysa keessa jecha kan inni dubbatetti ajaja isaa jalatti akka buluu akkasuma akka ganaa isa hin ganne waan nutti mul'isu fakkaata akkasuma ammallee beeysa lammaffaa keessatti deebi'uudhaan jaalatamtoota isaa harka dhungatan yookaan isaaf akka ajajaman kan mul'isu nutti mul'ata kana jechuun sheenshaa akkuma duraan beekamu dhokotee gantummaa isaa itti fufeenneeti yaanna akka xiinxala keenyatti jechuudha maaliif jennaan erga jecha san dubbate booda maaliif akka jaalatamtoonni isa dhungatan yookaan harka isaa isa dhungatanii akka isaaf mallattoo isaaf ajajamu mul'isan maaliif akka godhe namoota baay'eetti kun keessatti uumamuu dandeeyeeti yaada kun akka xiinxala keenyatti badii isaa yookaan akka inni orhan ganuudhaaf bifa dhokonnaati yookaan iccitiidhaan akka inni ganuusaa itti fufu nutti mul'ise jechuudha akkasuma waa'ee Faaximaa Filaaviyoositti yeroo dachaanu Faaximaan filima keessatti akka mul'atutti Filaaviyoos seefiidhaan akka diraa jirtu akkasuma innilleen xumuri jeeni akka inni diramee jiru ni mul'ata akkuma kanaan dura filima keessatti mul'ate ture jechuudha kanaaf Faaximaan dhuguma Filaaviyoos ajjeesuu ni barbaaddi kan jedhamu irratti ammoo Faaximaan akkuma beektan hedduu mufatteeti jirti sababa kanarraa ka'uudhaan Filaaviyoos yeroo san dirteeti jirti garuu dubbiin isaanii kun Filaaviyoos badii guddaa balleesseeti jira kanaaf Filaaviyoos dhuguma dirteeti jirti dhuguma Filaaviyoos badii kana jala baraaramuu ni danda'a yookaan ni baraarama namoota hedduutti gaafinni uumamaa kanuma wal qabate Filaaviyoos adeemsa keessa akkuma kanaan dura video dabre keessatti isin jennee turre Filaaviyoos akka amantiinsaa yookaan inni warra Bizaantii irraa hin ta'in seefiin inni harka qabate sanni mul'isa warroonni odeeffannoo kanaan barbaadan video keenya keessa gaddeebi'uudhaan daawwachuu ni dandeessanii kanaaf Filaaviyoos akkuma kanaan dura jenne san yeroo qulqullummaan isaa mirkanaa'ee booda isiin Filaaviyoositti araaramuu ni dandeessi akkasuma kanuma wal qabate Filaaviyoos ni islaama waa'ii garuu yeroo sanyii isaa isa jalqabaa baratetti islaamuun isaa hin oolamu video jalqabaa keessatti dubbanneeti jira kanaaf Filaaviyoosii fi Faaximaa walitti araaramuu ni dandeenye jechuudha isaan lamaan wal fuudhanii namoonni baay'een ni jaa koomentii jalatti eeyyen yeroo walitti araaraman booda yoo muslima ta'e yoo akkasuma maqaa isaallee jijjiirratee wal fuudhuu ni dandeenyanii gara fuulduratti waan laallu ta'a akkasuma ala addiinilleen kanumaan wal qabate waziira ta'ee filatameeti jira waziira yeroo jalqabaatiif yookaan waziira tokkoffaa dawlaa Usmaaniyaa yookaan sultaan Orhan jalatti waziira ta'ee waziira guddaa ta'ee filameeti jira kanaas asumaan isin beeksisuu barbaade akkasuma inshallah guyyaa boruullee viidiyoo biraa kan isin qabadhee dhufu koomentii irratti barreessaadha akkasuma kanumaan wal qabate beeksisni tokkollee gallakkifameeti jira kan sadaffaadha jechuudha muraasni tokko gallakkifamee jira isallee inshallah rabbi fadhee boru qabadhee kan isiniif dhufu taha akkasuma gaafii tokko kan dhumarratti isin gaafadhu filimni Kurulus Orhan kun waggaa meeqa ni tureettaniiti yaaddu yookaan waggaa meeqaaf itti fufee ni deemeettaniiti yaaddu koomentii jalatti tilmaama keessan barreessaa maaliif isin gaafadheennan akka malee seenaa wal jala jarjarsaa jira yookaan seenaa akka malee jarjarsaa jira waan ta'eef namoonni hundatti ni mul'ata waggaa meeqaa ni tureettaniiti yaaddu asumaan waa'ee balaa haatuun illee namoonni hedduun ni gaafatanii waa'ee balaa haatuun inshallah viidiyoo boruu keessatti qabadhee isiniif dhufa galatoomaa waan nu hordoftaniif viidiyoo keenya laayik godhuu hin dagatina nageen nuuf tura yoo viidiyoo keenya bifa kanaan isinii oofuun isinitti tole yaada keessan koomentii irra nu kaa'uu hin dagatina nagaan nuuf tura